San mari'atu san jechuun barbaadu san numa dalayna jayyaayi. Haaya, innaa fi lamantii fi jumlaa ismiyyaa jenna mukkidoota sadiin baasan duuba yaa'ii. وقال Waqaala ni jedhe duuba لفتيانه Fityaanii jechuun jammufatan gooneetuma har'a duuba jechuun kaadimma yoo goone malee ودخل معه fatayaanii sanii wayi walit deemtiiree ture achitti gabruma goonee mire akkasii jechuudha. Fataata fataaya fataati akkuma rasuulli jedhu san goone san isa san maqaa kanaatu maqaa mala addaan beekaman malee wal dhufaa mire akkasan. Waqaala ni jee lifityaanii فتيانه jammufatan ka jennu kana kaadimtoota isaatiin ni jedhe yaayi, kaadimtoota isaatiin ni jedhe yaayi. Fityaanii, fityaa, fityallee ni jedhani, fityaanallee ni jedhani. Ayyee, kaadimtoota isaatiin ni jedhe yaayi. جعلوا Kaadimtoota ta'anii kayyaalota kataan san garte gaariidha akkana ayyaadha. في هذا الموضع المماليك ayyee akka sibyaani fi jechuudha gartee sibyaa jedhan sani kaadimtoota isaatiin ni jedhe yaayi. Maal jee yaayi? جعلوا Ijcaluu isin godhaa duuba بضاعتهم bidaacatahum jechuudha jeyyaayi gaariidha. Bidaa amman dura meeshaan aggadaatiin dabarsine amma jijjiiramuu deema akkam gootare? Ayyee, maallaqa isaanii godhaa duuba. في رحالهم في rihaalin jechuun jam'u rahalin goota yaayi, dooniyaawwan isaanii keessatti jetta yaayi. Tahuuratis way gootare, tamanaatis way goota. Rihaala kana maqaa mana addaan beektaa mire? Haaya, bida'aan tuni duraanuu qaxirraa fuudhamti jenneeti meeshaan aggadaa goonuu goonee mire amma maallaqa goona. Haayyaadha, maali midhaan hin bitatu kattiin dhufan santu bar samana jedhama. Kullama ishtarayta bi shay'a jennee mire maallaqa isaanii dhoyongayyee godhaa yaayi. في rihaalin jechuudha jeyyaayi, dooniyaawwan isaanii keessatti godhaa duuba, dooniyaawwan isaanii keessatti godhaa. Dooniyaan gaafa duraa san jirtii uree daduu jiraasa nutuu dhaqqabne bar daduu tana akkasii dadawwan isaanii keessatti godhaaf yaayi. Dhiiroo, maallaqni wanni isaa wayin bituu dhufan suni dhiiroo maali jedhan duuba yaayi. Warri garii kophawwan kajuu jira duuba, warri gariin qal'awwan kajuu jira, warri garii fiddallee kajuu jira duuba. Dubbiin takka kanaati yaayi. لعلهم Maaliif gaa mootummaa mire fuudheti deebisee fi garta ifii fi bakka san kafalaa mire. La'allahum akka isaan duuba يعرفونها isiisan beekaniif jecha, isiisan beekaniif jecha, isiisan akka isaan sun beekaniif jecha yaayi. إذا انقلبوا Haaya, akka beekaniif jecha jechuudha. Lallaa taliiliyyaa goone akka isaan beekaniif jecha godhaa yaayi. Achitti dhoysaa duuba du'aayyee daaduuwwan isaanii keessatti maallaqa achi keessa xaama san keessa kaayaatti achitti naa dhossaa yaayi. Akka isaan beekaniif jecha beekanii hogguutam. إذا انقلبوا انقلبوا hogguu dachaa yaayi. إلى أهلهم Ayyee, gara إلى أهلهم jennaani gara warra isaanii hogguu isaan deebi'an yaayi. لعلهم Akka beekaniif jecha achi keessatti dhoksaa fi je'aani haa. لعلهم يرجعون لعلهم akka isaan suni duuba يرجعون deebi'aniif jecha إلينا gara keenyatti akka deebi'aniif jecha yaayi. Maalan amma kanumaami kattiin deebi'an kun. Haaya, way turaniire way lallaallannee waa bilcheeffannee dhufna way je'aniire. Ammuma dafanii haa gurbaa fidaniidhaa mire. Haaya. فلما رجعوا Akkasani duuba jeeyyaayi. Maaltu isaanii mul'ataree hogguusan? Gaariidha. Mootummaan maallaqa nurraan fudhanneedhaa mire. Nuti akkanumatti bilaash midhaan hin gallee mitiire. Mootichi kun hanqana bareedaadha, hanqana gaariidhaa mire. Akka kana jechuudha. والرحال جمع رحل قد والمراد به هنا ما يستصحبه الرجل معه من الأساس خنا. الرحل كل شيء معد للرحيل من وعي للمتاع ومركب للبعير ومجلس ورسن. هذا أما فولدرت أوعية لنجاسة، والمراد هنا الأوعية التي يجعلون فيها ما يمتارونه من الطعام، وان شمدا كان خان كيسا قدتن جيجو. Daduu godhuu irra gaarii doonii irra illee jennee seennee jirra. Haa. فلما رجعوا. صلوا في رحالكم gujan san sun kamaanaa manneenitii mire. Tokkommoo kamaanaa hoorelee jira, maqaawan addaan beekna ba. Jijjiirama dubbiin meegaree bida'anuu jijjiirame hin gartu. Ayyee, فلما رجعوا hogguma deebi'an yaa'ee. إلى أبيهم. Gara abbaa isaanii hogguma deebi'an duuba. قالوا. قالوا jaratti ni jedhan yaa'ee. يا أبانا. Yaa abbaa keenya duuba. منع. Dhorgame duuba. منا. Nurraa dhorgame duuba. الكيل. الكيل jechuun safarriin nurraa dhorgame, safarriin nurraa dhorgame jechuun shammannee nurraa dhorgame jira yaa'i. Namni ganaa jechuun hoo safaruun jiru duuba. Ayyee, وإن لم تأتوني به آية فلا كيل لكم jeeni homaan jirtu dubbiin jeyyaayi. أرسل معنا. Akkasani duuba, akkasii dubbiin kakkanaati yaayi. فلا كيل لكم عندي jee jira. ولا تقربون illeetu jira yaayi. Inuun dhiibamnu lubbuun baanu yaayi. فأرسل معنا. أرادوا بهذا ما تقدم من قول يوسف لهم فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي كجنسان. Farri nurraa dhorgame, shammanni nurraa dhorgame fuulduratti keessa fuulduratti yaayi. Haaya. فأرسل معنا. فأرسل duubaati ergi duuba. معنا. Wajjin ergi yaayi. أخانا. Obboleessa keenyan wajjin ergi yaayi. Fuuldura wanni ولما فتحوا متاعهم ja'a. وجدوا بضاعتهم ردت إليهم jenna. Dubbiin takkanaati, dubbii garganii bal'inaan haasawaa jiran yaayi. Nu wajjin obboleessa keenya san ergi yaayi. Biniyaamin jaa, Biniyaamin ta'utti illee beekare. Biniyaamin Natanyaahoo jedhan isa kamma jiru kan kabitinaa kun haa. Maquma kana baafatee onni nu qissaa tana qara hiriiro haa. نكتل. Nuti immoo zaahiraa waa argaa hin jirru yaayi. نكتل. نكتل. Nuti ni saffarannaa jennaani. Arsilii kana jawaaba isarratti jazzamame yaayi. Nuti duuba ni saffarannaa duuba. Ni shammadanna duuba yaayi. وإنا. وإنا nuti duuba. له. له isa kana jechuun gurbaa keenya, obboleessa keenya kana yaayi. لحافظون. لحافظون jechuudha jeyyaayi. Aaya. يكتل kajuus ni jira jaa. Inni kun shaazzaadha jechuun laada. Ka dursinu kana kanuunii kana. Kanuunii kanan dursa bareecheesii tana yaayi. Olii gad oofuun hin taatu, sabatu malee hin taatu yaayi, sabattu malee hin taatu. Ayyee, وإنا nuti duuba له isa kana, gurbaa kana duuba. لحافظون. Obboleessa isaanii kana baanani tisoodha, tisoodha, tisoodha yaayi. Wanni jibbamu tokkolleen isan tuqu duuba. Hamtuun takkalleen isan tuqtu yaayi. Osoma nuti jirru yaayi. Isin duuba gurbaa kaanuu duuba yaayi. Akkanuma jettanii fuutaniiti duuba. Kaanuu yayyi nyaate jechuudhaan iyyaanatti galtanii yaayi. قال. قال. قال ni jedhe yaayi. هل آمنكم. Yaaqubtu jagaa isaanii. Sa'aan isinin amanaa duuba. عليه. Saamee isinin amanaa yaayi. عليه gurbaa kiyya kanarratti duuba. إلا. Illaa kamaa amintukum. Illaa amnan jechuudha ka amna ka ayya ka amnikum jechuudha mama zarijuma goone ayya sifatun limusifin mazufi goone jaarraa majruudha illaa amnan ka amnikum jechuudha akka an isin amanuu kiyyaa yoo taate malee duuba. Obboleessa isarratti yaa'i. Jawaab su'aali muqaddariin ka jennu san bayaaniyyaa jennu sani. Akkasii sinaafa naxwiyyeerra inuma isa kana heddummaataa jira inni kunis itti fufaa jira duuba min qabloo. Ammaan duratti jechuudha ammaan duratti yaa'i. Ammaan duratti yaa'i. Isa kanaan duratti duuba Yuusufii gaafa Yuusuf sanii yaa'ii hasa dubbii madaatti. Hayyee guddaan isaa duraanuu jira duru tuttuqay dubbiini. Hayya. Fallaahu Allaha duuba irra caalaadha duuba. Gama tissaa ta'uuti duuba gama tissaa ta'uuti jechuudha. Allaha duuba irra caalaadha yaa'i. Jarana dubbiin takkanaati yaa'i. Wamaa khaaliquma kiyyaa jira duuba. Inshaa Allah albaarii duuba yaa'i. Dubbii mee itti mari'adheetin duuba yaa'i. Kennuu taatullee khaaliquma kiyyaan naati sajeeun kenne malee. Isin wayi amanamtanii amantaan takkasii malee jirtii duuba. Wa eegasii dhalattanii duuba yaa'ii tuqe dubbii bareecha. Wa huwa duuba Allaha duuba irra rifataa warreen namaa rifatuuti yaa'ii. Irra rifataa rifannoota isaan malu san baana rahmatan taliiqu billah subhaanahu wa ta'aalaa jenna. Hayyee irra rifataa warreen namaa rifatuuti yaa'i. Warreen namaa rifatuu keessaa duuba kan namaa rifatu eenyuma silaa yaa'i. Haadha fi abbaa mire. Silaan duuba obboleeyyan namumaaf rifata qaama tokko dhiiga tokko sanumaa cufarrallee duuba isaatu irra rifataadha duuba yaa'i. Tiisiinsa isin tiisitan irratti Allaha naa tiisaa yoo Allaha irratti irkadheetuma isinitti kenne malee waa gurbaa kanallee naaf deebi'an ji'uudhaa mire. Akkasani duuba. Ogguma banan duuba mataa'ahum jechuudha mataatti deebise ammas. Reefu rihaala ja'a. Ayya dooniyaawwan isaanii ogguma bananii duuba. Dooniyaawwan isaanii dadawwan isaanii ogguma banan meeshaa jedhe amma wajaduu wajaduu ni argan duuba. Maallaqaa isaanii san ni argan yaa'ii. Ayyee. Akkasii maallaqa isaanii ni argan yaa'i. Akkuma ka dabree san ta'a kun. Akkasani duuba oo'iyaa silaan ka jennu saniga mataa kana. Aayya. Sawaa'un kaana alladhii fi xaaman ta'inna ghayra xaaminii ta'inna. Ayyee. Wajaduu bidaatun maallaqa isaanii ni argan. Daraahima isaanii jeyyaay samanaa xaama isaanii yaay mataa isaanii keessatti argan duuba ruddat kan deeffamte yaay gara isaanii kan deeffamte duuba shadiiduhaa labzu ajirkattin bakan ka jaan kana oggomaa jaan kana ramni katitti utaalu gartaa yaa taatii tana ruddat kan deeffamte duuba ileehimee gara isaanii kan deeffamte yaa'ii. Haaya ta duraan gartanii gara Misratti geessan suni wayiin shammadanna jedhanii achiin dhufan suni maalani guutumatti achi keessatti awwaalamee jiraa mire. Haaya. Qaaluu jaratti ni jette ni jaayyaayi. Yaa abbaa keenya duuba. Haayye yaa abbaa keenya yaa abbaa keenya yaa abboo keenya yaayi. Maa nabghii. Haayye. Sadhiiroo maaluma barbaanna duuba. Mee maaluma barbaanna mee maaluma barbaanna yaayi. Mee maaluma barbaanna duuba yaa'ee. Hayyee mee maaluma barbaanna wannummaan nuti barbaannu maali? Hayyee haazihee. Hayyee maan istifhaamiyya tana bin akkatti jala bu'e wannummaan nuti barbaannu maali yaa'i? Eenyurraa yaa'i? Mooticha sanirraa ministeera sanirraa duuba waan ajaa'ibaa dalage duuba yaa'i. Hedduudha hogguu achi qubannillee nu kabajee duuba yaa'i. Akka jaratti kaanitii miti yaa'i. Bareechite keessummummaa keenyan dhaabbate tola nutti oole maallannillee nuunoo ni deebi'e duuba. Dubbiin kakkanaati dubbiin kakkanaati haadii. Isiin tuni duuba isin hafa gooneetuma yaa'i. Maallaqa teenya duuba. Ruddatani deeffamte duuba. Gara keenyatti tani deeffamte yaa'i. هذه الجملة مقررة لما دل عليه الاستفهام من الإنكار خجأن كان أكاسني ما نافيا نرام قرين استفهام إرى بريدا هذه بدعتنا ردت إلينا غرخين قد فهمت ونمير أهلنا ونمير دوبا نتني شمنا دوبا warra keenya fi shammanna warra keenya fi shammanna yaa'i Shammada jechuun maal jechuu akka afaan keenyatti? Miiraadha gara isaanitti finna jechuudha. Miiraan kun maali? Midhaan kana haaya maa'iriinoo kan midhaan kana shammadee fidu shammada jechuunoo maallaqa kana fudhatanii maallaqa saniin haa midhaan bitanii biyya naquudha. Hayyee duuba hoo. Afazu duuba nuti ni tiisina duuba. Obboleessa keenya numa tiisina dubbiin akka duree miti. Har'umaan jiranii bara. Obboleessa keenya numa tiisina qoonqoo tanaa dabalannu duuba. Wahumaa inni maallaqa deebi'ee booda yoo dhumellee hin beeynu Bukaara keessa. Hayya hangas takka namaa yaada ministeertichi yaa mootichi yaa'ii. Diiganii bel abbaa qaban hin malle. Hayya abboo jabaa dhuga ta dur hin jirtu haa. Wanazdaadu duuba nuti gartanii gaariidha. Wanta karaa kana ittiin deebi'anillee maallaqni sun gaa ni ta'a mire. Wanta ammallee shammadallee numan ta'u. Maaliif inni gaa namaafuu deebisaa wama xiqqoo gaa hanga kana noolitti irraa finne yoo jenne numa ta'a barba. Waa takka abboolaan waa takka. Akkatti beeka takkitti tana. Hoonoo nuti ni dabalanna ni idaanna duuba. Kayla ba'iirin jechuudha jeyyaayi. Gaariidha ba'aa gaala tokkooti idaanna ittiin ni idaanna ba'aa gaala tokkooti idaanna. Kaylii kana akkas goota. Ma hamilu ja'a Bukhaarilleen ba'aa gaala tokkooti dabalanna yaa'i zaalika. Zaalika jechuun ba'aan gaala tokkoo suni duuba. Kaylun yasiirun jechuudha. Ba'aa laafaadha ba'aa laafaadha yaa'ii. Eenyu gaa? Alal maliki irratti? Mooticha san irratti duuba ba'aa laafaadha ba'aa laafaadha yaa'ii. Ayyinu alal maliki jechumaa. Hayyee. Yoo inni nu wajjin dhaqe malee ilmaa saffarummaa hin qabdan ja'a. Yoo inni dhaqe gaa aayya ba'aan gaala tokko nuuf dabalamaa mire. Akkasani dubbiin mee gallaali abbo qaala ni jedhe yaa'i awwaa isa gadi lakkisu duuba isiniin wajjii waa gadi lakkisu jeyyaa'i fuuldura abbaa nagaa yaa'i. Bihaazil maqaalati jechuu isaati jedhani. Jecha isin olola wakabaa ooftan kanaan duuba isin wajjin waa gadi lakkisu yaa'ee hammamitti. Hattaa tu'tuuni ji'i dafi irraa bahi. Hamma isin gartee naa tu'tuuni jechuun nuuni qaajjinne gaa. Hamma isin naa tu'tuuni jechuu asliini hamma naa kennitanitti hamma naa kennitanitti yaa'ee. Ahdii jabaate ka kakuun jabeeffamaa ta'e hamma naa kennitanitti duuba. Allah har'a amma hadiisan naa kennitanitti yaayi. Lata'tunnanii. Akkasani dubbiin yaayi. Akkasani kakattani wallaahi billaahi jettani lata'tunnanii bihi. Lata'tunnanii bihi jettuuni lamattiin ka jawaaba qasamaa sani yaayi. Layusjanannaa fi walaa yakuunan ka jennu san irratti ka argame sanii mire. Isa sani isa sani isa sani yaayi alatti nasbii taanani akka waan nawwa namni sitti fakkaate dhiyoon tana dubbiin takkasiiti yaayi lata'atunnani bii jennaani isaan duuba natti dhufurratti yaayi. Illaa an yuhaaxa bikum. Haa ammas waan kaa'e. Hayyee tana kaa'uun sirruma waamayaay. Hayyee gaariidha. Illaa an yuhaaxa bikum isin yoo marfame malee isin yoo marfame malee isin yoo marfame malee duuba isin yoo marfame malee isin yoo marfame malee yaayi. Haa istisnaa kana godhee garte min ammil aammi jedhan kana. Fi haali min al ahwaali illaa fi haalati an yuhaaxa bikumi. Isin yoo marfame malee yaayi natti dhufurratti yaayi. Isin yoo marfame malee isaan natti dhufurratti yaayi. Ihaaxan tun asliin isiidhaa jedhan maakhuzatu min ihaaxati aduwwi jedhan. Akkasii garta. Achi boodan ammoo kanarratti dalagamaa jira garta. Haaya yoo dhumtan malee jechuma bar kun. Yoo wajjin dhumtan gaa wanni wayi qabaa horee gusa. Biyanta muutuu jaani. Falammaa aatoohu. Hogguma isaa kennan duuba. Ma talabahu minhum min alyamiini sayyaayi. Kakatanii bar. والله العظيم والله العظيم وبالله وتالله وبالله وتالله hayyee allaha nu argaa allaha irratti jechuudha hayyee waan kana bareechineetuma akkana taana jedhee yaayi wa itti hambisee miti ajaa'ibatti dalage yaayi haa ogguma isaa kennan jechuudha hadii isaanii kan kakuun jabeeffamaa ta'e gara qaala Allahu qaala ni jeeyaayi qaala ni jedhe duuba Allahu Allaha duuba Yaaqoob nabi Yaaqoob ni jedhe Allahu Allaha alaa maa naquulu waan nuti jennu irratti duuba alaa maa qulnaa goota jechuudha aydamaa sani mawsuulaa sanitti adeebu Akkas naa goota duuba yaay waan nuti isa jenne irratti duuba wakiiluun jechuun mul'ataadha yaay wakiiluun mul'ataadha yaay takkaahuu ragaadha duuba takkaahuu qeeqaadha duuba yaay laa yakhfaa alee minhu khaafiyatun yaay yoonee fi adii diidanillee Isin hin dhiisu duuba yaa'i yoo kijibaan naa kakattanillee fujuuraa yamiina keessatti teen taqabbalu qaalinni kiyya yaa'i waayyuu amriin ummataa jechu khalqiidha gara isaa hirkifamaadha duuba wantoonaa nuti amma duuba jechuudha haayya ragaa naa kennitan kanarrattis gaa isaa mire Khaaliqaatu gaa ammaan tana jechuun wakiilaa mire. Hayyee. Waqaala ni jedhe amma gadhiise gurbaa. Kootu mee gurbaa kiyya kitaaba keessan fudhadhu. Fudhadhuuti ati bakka wanni jettutti hafazaatuma muxaala'aa godhaatuma deemi barreeffataa deemi kormicha kiyya. Haayya obboleessa kee obboleeyyan keetitti sin kennine rabbii kiyyatti sin kenne. Waqaala. Ajaa'iba dubbiin nama cimte boo. هذا مثل مصدق هذا مثل مصدق بهذه القصة جن البلاء موكل بالمنطق خجانسا آيه والتي قبلها من ذكر الذئب قدبر الذئب خاصة مرة أما اللي إلا يحاط بكم خاصة آيه وان دنقر نما دنقر ياي نبيخا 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 ربي سبيخا ياي. Amma rakkoon hin jiru nama beeka amma. وقال. Takkeetti laal dagol jechuun mu'minu min hujrin marratayni mire. Har'a beeka rabbuma isatti bareecheen hammate yaa'ee. Haa. Har'a umallee hin jiran. وقال. Waqaala ni jedha abbaan isaanii duuba. يا بني. Yaa ilmaan koo, yaa ilmaan koo, yaa ilmaan koo, isinillee anumaa dhale duuba, garaa waa dhale duuba jeeyya, isinillee jibbaa keessa waan qabu yaa'ee. لا تدخلوا. Karuu rakkoo isin argamsiifta walitti argamsiiftan hin fudhadhu yaa'ee. Kuni rahimummaa murullee jedhama, kuni amantaan hin ayyamu. Laa tadkhuluun seeninaa duuba. من باب واحد. من باب واحد بعد من imaanaa baattii goote بباب واحد hulaa tokkoon na jalaan seeninaa duuba. Ijjilleen budaa yoo isin nyaatten beeku ani ilmaan duuba jechuudha. Nama tokko duuba gurguddaan kuni duuba xiqqaan dardarralleen bira bu'ee jira fakkaata. Kanaafuu nam 11 duuba yaa'i. Isumaa yaati ijoolleen akkanaa yaa'i. Yoo jedhan hin beeku ani. وادخلوا. Haayya. Ijoollee tokko jala akkana. Haayya. Anti aynatuma. Ji'ee kam jarri sun ijoollee lamaan takka jallaabiyaa tokkotti naqee oofa dhiyoon sadeen takka. Anti aynatuma. Wadkhuluha. Bar warri inni jedhuma jirti jechuun si haasani. Wadkhuluu. وادخلوا. Wadkhuluu isin seenaa duuba. من أبواب متفرقة. بأبواب متفرقة goota min imaanaa baatti. Hoolaa adda addaatiin seenaa yaa'ee. Hoolaa adda addaatiin seenaa yaa'ee. وما أغني عنكم. Hoolaa adda addaatiin tan garagaraatiin seenaa. Akkasii hogguu biyya san galtan duuba. Hulaa tokko irratti walirratti hin heddummaatin hami akkana taa'ee. Aruugaa hoo. وما أغني عنكم. وبالجملة فقول هؤلاء مدفون بالأدلة المتكاثرة وإجماع ما يعتد به من هذه الأمة سلفا وخلفا سنة. Akkasani dubbiin dhiirti hogguu haasoftu katti jetti. Maqaa baafannaa osoo hin ta'in itti hogguu namoota dhumee awwaalame kana kaasan warreen amata 400 duraati boodaa jechuudhaan salafaa khalafaan kaasan. Isaantu ifii yaame osoo hin ta'in itti anaatu ifii yaama osoo hin ta'in itti khalafummaa ifii dhiibuu osoo hin ta'in itti وما أغني jechuudha عنكم yaa'ee. وما أغني عنكم. Waa'ee ija budaa tana gaa. Ija budaa tana namni waan beekneef jecha daal ilaahii jette jee warrummaan xibbiitu nu. Daal ilaahii jettee ni jedhan yaa'i. Hayyee waan inni ta'e wallaalte fakkaatti yaa'i. Dubbiin takkasiiti yaa'i. Dhiiroo hulaan Misira ittiin seenan kun adaree kaarra shanan jedhan isa amma adareen tun. Haayya Misira kaarra afran jedhan moo sanii ol taati dhiiroo. Akka keessatti afur ka jiru jira jechuun bakka tana tuqe beekaa. وما أغني ani waan an beekne kan isin ta'a. وما أغني ani waan deebisu duuba. عنكم. Isinirraa ani waan deebisu yaa'i. من الله. من قضاء الله jechuun firdii Allah irraa. من شيء. من شيء. زائدة به jechuudha لتوكيد النفي ka jedhan san yaa'i. من شيء شيئا jennaani wama takkallee isinirraan deebisu jetteeni. Dararaa takkallee isinirraa deebisuu hin danda'u jetteeni. Faayidaa takkallee isinii waa fiduu hin danda'u. Numan alaan alee numan alaan alee yaa'i. Rabbiin kiyya yooniif jechuu addaan babayan. Wanni takkalleen hin tuytu yoo ka dabarsu taate. Akkasii nagaa baatan duuba yaa'i. Hogguma sanillee isin tuyti yoo ka isinitti dabarsu taate. Isinuma tuyti akkana jechuun kiyya bu'allee waan fidu yaa'i. Timi bareechi haa. إن الحكم. إن الحكم firdii waan taane. إلا لله. Allah malee waan taane duuba. عليه. Onoo kasrii godhee hasrii godhee yaa'i. Hukmiin duuba Allah malee waan taane. Inni tokkollee waa firdiin wajjiin hin godhu duuba. Firdii isaa keessatti illee innillee tokkollee waa ittiin sharraku yaa'i. عليه. توكلت. Akeekkadhu jeeyyaayee. Jama'a beena tasabbubi wa tawakkuli jedha. Sababatuu jedhan kana. Kanaafi tawakkula wali qabe. Aleehi Allaahuma qofarratti duuba. Tawakkaltu. Dursuun kun kana kenne Allaahuma qofarratti hin hirkadhe yaayi. Fi kulli iraadi wa isdaarin la alaa gayrii jechuudha. Wantumman dubbadhu wantumman fidu cufaa keessattuu gaayi. Allaahuma qofarratti hin hirkadhe duuba. Wa alayhi. Wa alayhi Allaahuma qofarratti hin duuba. La alaa gayrii miti duuba. وعليه فليتوكل. Fudhadheetin jira ati sadiitti hin deebinarra. Waalee isuma qofarratti duuba. فليتوكل. Haa hirkatuu duuba. المتوكلون. Falyatawakkalil mutawakkiluuna gootaya walitti chinaa godhe. فليتوكل. Falil mutawakkiluun warreen hirkatan haa hirkatanii Allahumma qofarratti yaa'i. Kun uumama baanaa mire. Haaya yeruma cufaahu jechuudha. Kana keessa maaltu seena duuba jam'al muhallaa bil alif wal laam istigraaqa kennaa mire. Jam'iin duraan bar waa hedduu nafiin qabu jedhani. Wama lamaa fi sadii fi afur illee akkanumatti illee ni dhaabbata jedhani takka argise. Hogguu bifa kanaan deemanoo isa tokko illee hin harkisu hin hambisu. Amma duuba ummanni muslimaa hanga gartanii qiyaamanitti taatullee kan Nabi Muhammad illeen keessa seena duuba isuma qofarratti warreen hirkatanaa hirkatanii yaayi. Ilmaan isaatis seena gaayi walammaa dakhaluu. ولما دخلوا. Hogguma seenan yaayi. من حيث أمرهم أبوهم. Bakkallee abbaan isaaniittiin isaan ajajeen jetteen bakkaallee abbaan isaanii jennaan isaan ajajeen hogguma seenan yaayi. Addaan babanii walitti hin qabamne hulaa takkaan hin seenne. Mee jawaabni labbaa kami? Maa kaana. ما كان. Maa kaana duuba waan taane duuba. يغني عنهم. Yugnii ka deebisu waan taane duuba. عنهم. Isaan irraa ka deebisu waan taane yaayi. Maareen? Dukhulu mutafarriqiina goona ismi. Addaan babaanii seenuun isaanii ka isaan irraa deebisu waan taane. Min Allaahi. الله. Hayyee firdii Allah irraa duuba. Takkaa hojii Allahati yaayi. من شيء. Min shee'in jechuudha shee'anii goota yaayi. Haa ta'uu isin jiraatun dubbii jabaadha yaayi. Hayyee bareechiteeti jechuudha istigraaqa kenniti yaayi kana fi kana. Nabiyyi duraa sanillee maa sanillee gadi cimsiti yaayi. Min shee'in waa takkallee jennaan min al-ashyaa irraa tataate yaayi. Mimmaa qaddara Allahu alayhim jettiin waan Allah isaan irratti qaddare irraa yaayi. Reefuun tanaa bareechan siyaaseetti bar hazarri kun yaayi. Bar qadaram deebisuetti dubbiin takkasiiti yaayi. إلا حاجة. Illaa haajatan jechuudha haajaa malee yaayi. Laakinna haajatan warri juus ni jira. Hayyee warri munqatii godhu jeeyyaayi. Laakinna haajatan jetteeni. Kaanat fi nafsi Yaquuba jennaani. Hayyee qadaahaa jennaani duuba yaayi. Haayya yoo itti saaluma godheetuma seetuma dabre yoo dhiiru. Nin danda'a yaayi haya. Laayyee gaariidha illaa haajatan jechuun fi nafsi Yaquuba. في نفس يعقوب. Illaa haajatan jechuudha haajaa malee duuba. في نفس يعقوب. Lubbuu Yaquubin keessatti tani taate yaayi. الله. Qadaa jechuu isiisan inni kani fedhe yaayi. Qadaahaa isiisan inni kani fedhe yaayi. Qadaahaa isiisan inni kani fedhe yaayi. Gaariidha dubbiin kakkanaati yaayi. Haa isiisan inni kani fedhe jechuudha. Yaaqoobicha kani fedhe jechuudha. Ka firdii godhe jechuun ka inni fedhe jechuudha. Takkaa ka inni mul'ise jechuudha jedhani. Isiisan malee yaayi. وإنه. Maaliif gaafaruu sun tame ijoollee tana nagaa bahuu tana ni jaalataa inni. Haaya akka rakkoon takka narraa isin hin mudannee yaada jedhamu itti ibsate akkana tahaa je'e karuu gargar bayanii. Haa wanni ija budaa sunillee waan ta'ane haa ta'u immoo gurbaan akka hafetti hafuuf deemaami booda. Kuni haaluma gaarii awwala gaa hamaa fakkaate malee booda gaarii mooka. Haaya akkasana. Innahu. Hayyee amma qadaa keessatti ka jiru faa'ila amma nabi Yaqubumaaf hin godhaa jira. Warri garii dukuulaaf goonaa warra ji'u jira ba. Sanirra isuma kana irra bareeda. Qadaahaa nabi Yaaqub isiisan kan mul'ise kan fedhe ka firdii godhe jechuun akka kanaa. Wa innahu. Hayyee. وإنه إني جنان إني يا لذو علم. هي نبانا نبي يعقوب بانا دوبا لذو علم. لذو علم. صاحب علمي علماء تخين يرى تقوياي أكنا جتشون جناني ما جدت بسر بخاري كنياي إنما ما شاء الله من عباد العلماء جامر أكنا أمر haa lazu ilmin hogguu jogaa ilmiin kun ammas nakiraadha. Akkasanii mudaafileedha nakiruma inni saahiba ilmiiti inni saahiba ilmiiti inni saahiba ilmiiti yaayi inni saahiba ilmiiti inni saahiba ilmiiti yaayi. Akkana jechuun aamilun bimaa alima jechuu jedhani. Inna maashaallah min ibaadi yoo. Ati hoo kama gizma cufa akkanumatti ilma qaraata waan bara dheengaddaa itti dalagdu dura takkaa wayii dabalatte ree akkama oofta. Dubbiin akkanaanuman taane yaa'ee jabaatanii jijjiirama uuman malee namarralleen jijjiiru haalinni kiyyalleen duuba. Inna Allaha laa yughayyiru maa biqawmin hattaa yughayyiruu maa bi anfusihim jaa yaa'ee. Haaya saahiba ilmiitii limaa allamnaahu. Limaa allamnaahu. Waan nuti duuba isa barsiifne yaa'i. Waan nuti isa barsiifne waan nuti isa barsiifne lamatti dana dhiiroo duuba zaa'idaadhaan godhe duuba amma gaa'i. Maaltu masdaraa dura jiraa mire takkaa yoon ta'liila godhe hoo. Inni duuba saahiba ilmiiti waan nuti isa barsiifneef jecha yoo jenne sunuma taayaayi. Walaakinna aksara annaasi. Walaakinna aksara annaasi. Ammoo kanaa jennu ennani. Ayyee bira bimaatamu subuutuu kan jennu sani. Ammoo kanaa jennu irra hedduun namaa. Laa ya'lamuun. Waan beekani waan beekani waan beekani yaa'i. Dubbiin waan galtuufi duuba akkuma barbaachisutti namaa galuu laal. Akka muraada haaliqa gaaxamsanitti namaa galuu tanaa mire. Ayyee hin beekan hin beekan maal waa beekti yaa'i. Dhiirti duuba ulumaa'ota keenya kan biyoota hordoftoonni ciccimaan duuba bifa kanaa dubbiin takkanaati yaa'i. Walammaa dakhaluu. Fallaan amma amma seena. Walammaa dakhaluu hogguma seen amma gaa masalaa mootummaati kun. Walammaa dakhaluu. Walammaa dakhaluu. Dhufan ilaa amma. 6 kiiloo seenan 4 kiiloo. Dhufan amma bakka mootummaa kana. Walammaa dakhaluu. Hogguma seenan yaa'i. Alaa Yuusufa. Yuusuf irratti hogguma ol seenan duuba. Aawaa ilayhi. Aawaa ilee jechuudha jeeyyaay. Gara ifitti ni maxxanse duuba. Akhaahu. Obboleessa isaati gara ifitti maxxanse yaa'i. Qaala. Obboleessa isaati gara ifitti maxxanse yaa'i. Bira qubsiise duuba takkaa'uu gara ifitti as maxxanse yaa'i. Takkaa'uu gara ifitti as hirkise yaa'i. Ni yaade ni yaade ni yaade yaa'i. Haaya. Qaala. Tooftumaani jedhani gaariidha. Mee achirraa fudhateetuma galee mee afichaa gaa wayillee wayi hokkeetan iljiiftani gaa kara gandaa geenya fooqolee hedduu jijjiira. Sireellee kan goone gaa gorfaa goonetuma nam lama lamaan goone isin nam 11 natti fakkaattani nam lama lamaan qabattani tokko tokko wayya moo lama lama wayya lakkiita lama lama wayya hojii haasofna akkasii hayya tolchite oduu tokko tokko isaan jedhanii dubbiin jalaa batte. Haaya lama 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 lamaan qabadhaa hogguju gurbaan lafatti hafuu deema. Gurbaan lafatti hafu. Haaya gurbaa gaa asuma mana wanni kana gaardii kana bira faa rafu jeetu bira fuudha. Gaardii kana bira seenan. Haaya. Haaya bakka bultumatti illee qabata jedha inni kun. Gama biraatiin bakka nyaatatti illee qabata jedha. Nyaata illee hogguu amma sargiitu bara amma sila adda addaa namni namaa kenna takka dhageessee adda addaa saanaa guuratani. Haaya saanaa lama lamaan kenneef beeka. Inni haa kophaatti hafu. Boo gurbaa nama wajjin gatteessuu dhabde ati. Harkaa qabadhe harkaan qabadhuuti akkanumatti dhaabbataa oole ati. Mee kootu gamana asiin achi dabriiti mee gandeenis gamanaan ajnabii jiraate wanni hin godhin ta'ineeti. Akkanuma waa xiqqisha chuma ji. Chuma ji taa'e nyaadhu mee anilleen yoo akkaan nama dhabde gaa bismillah si wajjin je'ee waa xiqqisha hoo. Ija keessa si laala gaa. Qaala. Qaala ni jee Nabi Yuusufiin. Inni ana akuuka. Inni ani duuba. Ana akuuka. Ana anuma jii kana maal taate? Inni ani duuba ana. Ana. Raaya damiira faslii kajaan isaani ani duuba. Akuuka. Obboleessa keeti obboleessa keeti yaayi. Amatti haasa'i. Obboleessa kee. Wanti hin beenu. Gurbaan nyaata nyaata maal nyaatamu nyaanni nutti ajaa'iba. Hayayyi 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 maaltu na nyaata? Aboon booyni si jee maal taasisa? Awa jedhan mukaayina. Jabaadha jabaadha. Mukuman ta'ina. Falaa tabta'is. Ati yaaddawin duuba. Bimaa kaanuu ya'maluun. Irraa buqqisee daa'imni gammaddee. Hin yaaddawin bimaa kaanuu ya'maluuna waan isaan ka dalagan ta'an. Obboleeyyan kee kama wajji dhalatte abbuma tokko, lafee takka, dhiiga tokko, amantaa takka qabdani. Wa ijaa'iba Rabbiiti. Kanaafuu rakkoo gaa isaanirraa qunnamte sunuman beeka natti fakkaata. Obboleeyyan koo kun hedduu istii fi walii quudhaa dadhabbii qabanii walirratti illee sossoo'insa qaban natti fakkaata. Kana Rabbiin sana haa araaramu nuti waan jennu hin qabnu. Kanaafuu jabaadhu naa gammadi gaa yaaddee waan isaan ka dalagan ta'an wanni dabarte dabarte. Galaanni fuudhee kutee. Ganaa eega Khaaliqaatiin haa jira. Hayi mootummaa mooticha kun keenyuma jechuudha. Sabaal taate gurba. Haya akkana wal seenii kana wanni buuqa kanas fuudhiti wanni maallaqas baafatu. Hayi buuqan baafatu hin beeku akkaman. Ati akkanumatti hunu achi dhaqiiti itti kennaa jee jee mootichi ministeertichi. Hanga fedhan hammaranii sitti kennani. Falammaa jahhazahum. Amma dubbiin dubbii ajaa'ibaatu dhalatee gartee nyaata fi bultii fi waan iyyuu jijjiiramanii gartee gurbaa fi inni suutumatti wal hubatanii gartee falammaa jahhazahum Falammaa jahhazahum. ka san deebise baay'ee har'a immoo ka tabiraatii miti. Amma bar shammada lamaanii kana kuni. Hogguma isaan geegesse duuba bijahaazihim jechuudha. Hayyee singee isaaniitiin wajjin duuba yaa'ii. Ja'ala ni godhee. Asiqaayata ittiin suguda ni godhee ittiin suguda ni godhee. Amma siqaata jeen asitti. Siqaata laa ji'a manata masjidil haraami sanii miti gaa kun. Kophaami summa zeeraa barachitti. Hadiisaa tokko inni sunillee naanni gaa bishaan zamzami. Inni kun hoo haa suguda asaa mina zahabi jedhan. Suguda tokko kan zahaba irraa ta'e jedhan. Maaliif siqaa jedhaniirre Bishaanillee yoo fedhan ittiin dhugani. Akana ammallee su'aa al-maliki jaa fuulduratti haayi ammallee ittiin saffarani. Akana moo kanaa miti. Ittiin saffaranillee mire hogguu fedhan ittiin dhuganillee mire haayi akka kana. Kanaan hogguu waa gurguran kana dooniyatti nama. Saffaranii kana fuudhee as keessa danqaruu deeman. Gurbaa xiqqaa. Gurbaa kana malee hafuun hin ta'u. Haaya jaala siqaata sugudanii godheeya. برحل أخيه. Hayyee rahlii fidee gad rihaal kajee jamma isaa. Duniyaa jechuudha jeeyyaay obboleessa isaa keessatti ni godhe duuba achi keessatti dhosse duuba yaay. Achi keessa godhee dhossee bar. Haaya isin tun dhiiroo zaabarraa immoo fiddarraa immoo waan birarraa kan jiru kan ammoo wanti ifaan naaseen illee hin jiru. Hin jiru hin jiru hin jiru hin jiru yaayii. Ha. ثم أذن مؤذن. Hayyee akkas godhaniiti haaya geegessanii bar. Fe'anii fi geegessan galaana ga'anii haaya abbaa keessanillee gaa nabi Yaquubii saniin salaamtaa irra naa qaraa kasitti gaa jabaadhaati kokommii kiyya gaa ammas numa deebitanii jabaadhaa gaa'ii hanganarra isin hin geegessu hojii guddaa qabna walga'iin sun otuun achi jirti tunuun guddina wanni keessatti jirti karaa adda addaa sosso'aa deemna kanumaafuu amma isinii jechaan iddoo ani isin bira dhaabbadhee akkatti isin geegesse malee nama kaan gaa kaadimman kiyya yoo taate malee geegessuu illee hin danda'u isin du'aama godhaa warra rabbiiti isin jabaadha geegessan silaa nama hogguu geegessanii isaan asii hunoo karaa garbi takkaa tanaan achi ba'an hunoo jala ori'an jala ori'an. ثم أذن Eeganaa ni lallabee مؤذن. Lallabaan tokko ni lallabe duuba. أيتها العير. Azana jeetti gadi qabaa agarta shaddi. Ni lallabee lallabaan tokko ni lallabee ay bar waa lallabsuu laafuu miti duuba. Bar waa labsuu laafuu miti nama sagalee qabu fakkaatte isaa banala akkatti lallaba sagalee ol fuudhee. Mee maal jechuudhaan? أيتها العير. Ayyatuhal ciiru akkana jechuudha. Haaya isin shammattoonni ayyatuhal ciiru yaa shammattoota yaa shammattoota. إنكم. Yaayyee yaa shammattoota jeeyyaay ergoota gaay akkuma hadiisa kaab keessattuu ni jiraa mire gaala gaasilaanii midhaan baadhattu jenna takkaa qaafilaa jechuma shammadduudha jenna haaya maaliifi li'annaa tuciiru jedha maaliifi shammadduun kun deemtetti deebiti moo kamsa deemtetti deebitii bara asitti deebitii ammas fudhatti. آه اسم جمع للإبل لا واحد له جاء خنافو isin shammattoota yaa shammattoota yaa shammattoota yaayi warreen midhaan gaala irratti jechuun fe'ee deemu yaayi haayya إنكم. Gaala sanillee ni jedhani jaruma amma yaa'u kanallee nima jedhani haayya innakum isin duuba لسارقون. Hattoota hattoota isin hattoota leebaadha yaayi gudiirra leebochi jaari jala bu'aa gudiin rabbiin godhu innaa fi jumlaa ismiyyaa fi laamattiidhaan ibsa ejjennoo sadii qabuun irratti baasanii jiran. Labsuu keessatti gurra cala godhanii jiran. Dubbiin ciminaan sossoo akka jiru. قالوا. Gamana duuba hogguu inni lallabee bifa kanaan seenu duuba waraanni federaalaa akkatti qabatee dhufe yaayi. Kun samii kana keessa galdaa duuba kuni duuba lafuma deema yaayi. Yoom takka ijaaf garte. Haya hadhagaa guuratee akkanumatti mootii dhasaamanii hajuu ammas waraanni kun gartee akka sibiilii fakkaatetti seene. Gamasii aalamni namaa walitti dhaabbate hunoo gama gartee baddeessaa sanii. Haya mootichi hunoo Nabi Yusufis didiitti ja'aa jiran ummatoota federaalaatti wajjin. Qabdanii qaqqabne qaaluu قالوا. Qaaluuni jedhan yaayi. وأقبلوا عليهم. Waaqbaluu haala garagalaniin duuba. عليهم. Fitiyaana san irratti haadimman san irratti haala garagalaniin obboleeyya Yuusuf ni jedhani haadimman san irratti haala garagalaniiyya warreen lallabuu kana saahiba mootummaa kana yaayi. Qaama gahattoota jechuudhaan tohannaa jala oolchuudhaan wantoota bade baasuudhaaf haaya ogeeyyiin cufti haaya ogeessi akka itti waa baasu beeku cufa jira bara warri murtii cufti. Maazaa tafqiduun. Hattoota leeba darasaa hattu hattuu salaatu jala jala awwal. Haaya hudduun dhadhaabdanii hogguu diramaa fuutan. Aboo wallaahi azii wanta takka quba qabnuti. Bar quba qabar yaa. Quba qabar. Quba hin qabnu. Ee quba hin qabnu. Kijiba. Akkami quba hin qabnu. Maazaa tafqiduun. Mee maaluma dhabdan mee maaluma dhabdan yaay. Maazaa tafqiduun mee maaluma dhabdan. Mee wanni isin dhabdan suni inni sun maali? Maali inni suni? Haaya ja'an. Siiqaa mustaqbalaa godhuun siiqattii tana akka waan amma ja'amaa jirtuu tokko istidaara godha irras qaaliin oggu buusu kana. Haa. Qaaluu ni jedhan jawaaba isaanii keessatti. Nafqidu nuti ni dhabne duuba. La ni dhabne jaanii garta ni dhabne tana. Istidaara godhatan nafqidu nuti ni dhabne yaayi. Kareefu siiqaa juun sani. Suguda mootichaa dhabne ittiin makkuu kalfaarisii qajaan kana ittiin isa kana dhabne suguda mootichaati dhabne ka hogguu gartee waa gurgurayyaa isaan saffaramu sani dhabne ka hogguu garillee jechuun bishaan hin dhugan sani siqaa ka jedhamu kana gaa. Haaya san dhabne inni fuudhameeti jira hin garre namni biraa warri isin dura gaa wanni godhe isiniifi boodarra gaa saffarree jirra isin booda namni saffarate hin jiru isintu dooniyaa keessan keessatti danqarate ni baaftan duuba. Waliman jaa bihi. Haaya irraa badhaasa kennama jechuu deeman akkatti sossoban hin sobanii illee numa kennaniif. Waan kenniniif haa isaan tun baasin edda wanni kenniniif. Walim isaan maal beekanii baasarre waliman jaa'a bi Waliman jaa'a bihi. nama isaan dhufeef duuba Himlu ba'iirin. hayyee ba'aa gaala tokkootu jira yaa'ee ba'aa gaala tokkootu jira ba'aa gaala tokkootu jira yaa'ee haaya. Aayaadha. Duuba ba'aa gaala tokkootu jiraaf jechuudha. Mina xa'aam irraa duuba ba'aa gaala tokkootu jiraaf. Wa'ana anilleen duuba yaayi hayyee ba'aa gaala tokkoo sanitti duuba waasiidha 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 yaayi. Anilleen ba'aa gaala tokko sanitti waasiidha yaayi. Haaya aslun fi ju'aalaa jedhan. Ju'aalatu seenarra waancaa jedhan kana. Waan abihee zayimun jechuun ba'aa gaala tokko sanitti ani waasiidha. Ba'aa gaala tokko sanitti ani waasiidha. Kajuu kodheenyu yoo jenne. Haa azzana mu'azzinuun hin jenne gudura. Mu'azzinee kana. Mu'azzinee kana homaatti waasiidha yaayi. Homaa mootummarraa anaatu fuudhee badhaasa san isa sanii kenna yaayi. Waa'ee ju'aala kaase duuba halooni jedhan yaayi. Tallaahi jechuudha jee yaayi. Allah akka kanne Allah akka kanne Allah akka kanne yaayi. Laqad calimtum. Gaariidha taattiin badalu min waawil qasami ta jedhan sana. Ba'arraa immoo dhiiroo waawattiirraa badala kan jennu haa waawattiirraa warri jiru kanaatu irra sirriidha. Isiitu asliidha jennaan ba'attiin waawattumarraa ijayyaa'ee. Moo badalumarraa hin taane asluma asluma qasamaati. Asliillee wajjumaan kaayamte haruu jechuudha. Haaya. Laqad alimtum. Ta Rabbii fi ta Rahmaanii fi tallaa yogguu jennu ta'attiin nun akkatti dhuftii mire tallaa fi ta Rabbii fi Tan Rahmaani hoggu jedhan. Akka sadeen kana. Akkasii dubbiin kakkanaati yaayi. Yaa ta Rabbii ta namni keenya ijoo kanaa miti immoo isin kopha sun. Ayyee qaalooni jedhan duuba tallaa allaa kakannee. Laqad alimtum. Laqad alimtum jechuudha. Wallahi. Dhugumatti isin beeytani duuba. ما جئنا Nuti waan dhufne beeytan yaayi. لنفسد في الأرض. Linufsida badii akka dalaynuuf jecha duuba. في الأرض. Aleenaa diyyaadha jechuudha. Zinii jedhan sani duuba. Biyyattii Misraa keessatti duuba yaayi. Akka badii dalaynuuf duuba. Nuti duuban dhufne beeytan yaayi. Nuti ilmaan nama warra amantaa qabuuti rabbi abbaan keenya nabiyyii dhagaayi. Mootiin walnuma odeeffanne duuba dubbiin takkasiiti jechuudha. Duraanillee yoo badii gaa tokko tokko namni gaa doggoran dhabeen jiru taheellee har'a homaan jiran yaayi. وما كنا Amma dhuguma baane namni har'a. Wamaa kunnaa nuti waan taane duuba. سارقين. Hattoota waan taane nuti hattoota waan taane yaayi. Akkamitti hattoolee baanuun jettan yaayi. قالوا Wanti kun nurra kaa'amee wanti nun jedhame kana. Inni kun maqaa keenya xureessuu fakkaata malee isa nuti hin qabnuu miti. Haya. قالوا Dhufi amma namni gaa. Hedduu heddummaatanii jiran Nabi Yusuf illee dhufi. Haya mootummaan federaalilleen seenee jira, caffeen seenee jira, federaalilleen jechuudha dura ta'aa fi wanti hin cuftinuu seenee jira, qaamni cufti humni cufti. Sitaan Oma darree tanaa jegati aalamni namaa ba'a. Beeka takka godhani wakkumaatti godhani. Hayya gaariidha gaariidha. Inaannee yaada jedhamuun kaa jira natti fakkaata. Nuti nama biyya balleessullee dhaa miti yaadni jedhamus kaa jira. Namni biyya hin balleessine hayya akkamitti suguda fuudhee deemare. Aboo wallaahi aziim nuti hin fuuneen osaanuu irraa kijibdu. Darsa. Isin duuba ni bariin safarree bar. Hogguma safarree asi doonuma keessan irran keenya hoggusan. Aboo sarraatanyaatu afaanuu nu hidhee bar. Usaaraan numa san hin jirtani. Haa yoo itti gonfatanii gaachi keessa haar hin beeknu nuti. Aboo dubbiin irratti as deebisuuf deemne nu guyyu. Aboo haa fattashamnu hin jenne. Aya. قالوا Dooniyaa fattashamuu ta'a daduuni. Qaaloo. قالوا Qaaloo ni jedhan yaa'ee. فما جزاؤه Galanni isaa mee maaluma ittiin. Galanni isaa mee maaluma. Galanni isaa jennaan mee maaluma yaa'i. Galanni isaa jettiin. Nabi Yuusufaa fi jechuudha lallabaa sanfaa jedhe duuba. Namoo duuba guutee har'a duuba. Galanni isaa maaluma ittiin. Galanni isaa maaluma. Galanni kan baantan boo jedhan. Galanni suguuda sanii jennaan mee maaluma yaa'i. Qixaanni isaa jennaan yoon fi kan mul'atu taate ittiin meeshaa teessa keessaa. إن كنتم كاذبين. Isin ka kijibdan yoo taatan yaa homaa nuti naannee tanaan keessatti. قالوا Hayya akkam jettan nuti immaa gaa galata isaa lafa nuu kaa'adha qixaaxa namicha sanii adaba inni qabu. Sugunni yoo bahe moo nu keessaa moo ee akka akkamiin nu gaafatan isin akka amantaa Nabi Yaquubii sanitti dubbiin achi deemti jedhan. Akka mootummaa asitti hin danda'u jedhan. Akka seera amantaa saniitti hin danda'u inni nama amantaati mire sanitti achi dhiibu jiran. Akkuma teessanitti murtii heera hamaa abba murteessisiisaniiti. Jala bu'aa. قالوا Sagalee kennite kennalla. Gurbaa kennanii bar. Qaalu. قالوا Qaaluun jayyaayi. جزاؤه Jazaan gartanii saariqee sugudaa jennaani. Galanni hatichaa sugudaa jennaani. Mawujida. من وجد Namni argame duuba. في رحله Hayyee duniyaa isaa keessatti namni argame yaayi. فهو جزاؤه Fahuwa isuma saniitu namichuma gartanii gaariidha. Duniyaa isaa keessatti argame saniitu duuba. جزاؤه Isuma saniitu galata suguda saniiti yaayi. Isuma gabra godhatanii fudhatan akka amantaan Nabi Yaaqub jettu. Akkana inni tanaaf deema. Tana quba qabala. Akkana murteessitanii galatooma. Galatooma galatooma. Kadhalika. Jazaan sariqaa suwaa'aa kanuma ta'a. Jazaan saariqee suwaa'aa isuma kana ta'a. Haaya mawujidaa kana gaay jazaa'u jazaan isaa mubtaduma ta'eetu. Mawujida fi rahliin kun fahu jazaa'u kanaatu kabara ta'a mire. Isa kanaa kabara ta'a. Jumlaa fi angartee ammaan tana haaya haaya gaari hashartii kan fila sharxiidha moo jawaabu sharxiidha moo walirratti sadeenu seenama hogguu iraaba keessatti. Waluma irratti hin kennaan homaa rakkoon qabu kana gaariidha. Fawaa isuma saniitu hayyee galataa su'aa saniiti yaa'ii. Galanni hanna suguda takkaa galanni hataa sugudaa Haaya ma wujida fi rahlii keessatti namni argame fahu isuma santu jazaa'u jazaa isa saniitii mire inni sun gabra godhamee fudhatamuu hin qabu. Eh? Hangam takka guutumatti fudhatamu waan amata tokkooti dhiyoo. Waan amata tokkooti sinuma jedhanii hamma itti deemuun beekuun ba'an. Amata tokko ta'e, amata tokko gad ta'e, amata tokko ol ta'e, hanga inni ta'e zalaalam ta'e hin beeknu dura. Isumaatu galata isaati. Kadhalika. Kadhalika misla dhalika jazaa'i. Akkuma galata galchuu sanitti, akkuma galata galchuu sanitti yaa'i. Nuti galata galchina duuba. Warree lubbuu isaanii miidheef galata galchina yaa'i. Warreen lubbuu isaanii miidheef jennaan galata galchin takkaa warreen gayrii isaanii namarraa miidheef jennaani meeshaa namaa hatuudhaan jennaani nuti duuba galata galchinaaf yaa'ii. Aboo akkam itti murteessanii fudhatuu deemanii ba. Rabbileen akkatti jabeessa fiiqa. Ati hasaaba hin garte. Hattootaaf galata galchina jechuudha. Haaya wanni xaxame kuni haaya hiilaadhaami wanni kun mala. Malli kun mala shari'aan islaaminaa keessa jechuudha. Rabbi dubbataa jira ba. Dubbiin jara kanaa kun akka bifa kanaan dhumatu godhuuf deeman. Haaya. Fabada'a. Haaya zaalimiina saaritootuma goona. Fabada'a. Fabada'a. Haayee. Amma laa nama fattashu fabada'a jee garda. Fabadaa ni jalqabe duuba ni jalqabe ni jalqabe ni jalqabe eenyuun. Nabi Yuusuf ni jalqabe duuba takkaa'uu fataan isaa ni jalqabe yaayi. Fattashuuga. Haaya bi'oo'iyatihim. Bi'oo'iyatihim. Haayee. Ogguu garii raalee jaan, ogguu garii amtiyaa jaan, ogguu garii oo'iyaa jaan yaayi. Dadawwan isaaniitiin jalqabe jennaan dadawwan isaaniitiin jalqabe duuba. Qabla wi'aa'i akhiihi. Daduu obboleessa isaatiin duratti duuba. Thumma istakhrajahaa. Akeekessa duuba dubbii yaayi. Taftiisha seeni duuba ni bir'atamtan ni shakkamtan jaanii. Haaya haaya wanti gartanii hiilan amantaadhaan naqames gaa akka mul'atu faayidaan isaa akka mul'atu godhamuudhaaf. Summa sakhrajahaa aseenuu wattaa'uu jetteen littookiidi gooteetuma eeganaa summa istakhrajahaa summa akhrajaa jechuma gaayi. Sanirraa isintu yoo irra jiraatte dubbiin jabaata gaayi. Balaagaan isaa kana eeganaa isiin baaseennan su'aa sanni baase yaayi. Siqaaya fi su'aa jechuu kana ni baase. Li'annahu yuzakkaru wa yu'annasu yaayi. Hogguu gadi ni zakkarani hogguu gadi ni annasanii mire. Hayyee isiisan ni baase min wi'aa akhiihi duniyaa obboleessa isaa keessaa baase yaayii. Kadhalika. لا لدليل على جواز التوسل إلى الأغراض الصحيحة بما صورة الحيلة والمكيدة خجام إذا لم يخالف ذلك شرعا ثابتا له شريعة نبي يعقوب كثير تبروني هاي أكسيمير Gaara kana Nabi Yuusuf keessa illee ni jirti. Ta biyyattii tanaa way hayyamtii haroo. Haaya heerri biyyattiin hayyama. Bifa kanaan hogguu abbummaan ifirratti murteesse sunis ni hayyama duuba. Ka biyyattiitis. Kadhalika. Baase gaamma. Achi keessaa baasanii laalu silaan awwalumaan ka gurbaa ka seenan taate ifiif kaan namni namaan jaaba. Yoo gamas barbaadanii isii san keessa turanii kurnan san keessa gamana garagalchanii achi garagalchanii booga suuqiidhaan warra gurguddaa kanaa kaamalee daa'imni kun hin keenye jedhanii wakabaa godhanii dachii rabbii wanni godhan. Booda hogguu ka gurbaa keessaa ba'e gurbuma kanaatu hattuudhaa jechuutti fudhata jarri duraanuu fedhuumi gurbaa. Afaan baasuu deema waan biraa. Kadhalika. Kazaalika jetteen akkasumatti jetteen akkasumatti yaayi ayyee akkasumatti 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 yaayi kamaa kidnaa li Yuusufa gaariidha yaayi akkuma nabi Yuusufiif jennaan eelaa baafne sanitti jetteen eelaa baafne sanitti duuba yaayi nuti eelaa baafne duuba. Nabi Yuusufiif jechuu heelaa baafne nutiin kun yaayi. Makaana waan taane duuba. Bimanzilati ta'liili jedhan. Makaana barin taane Nabi Yuusufiin duuba. Ka fudhatu waan taane duuba. Obboleessa isaa ka fudhatu waan taane yaayi. Heera mootichaa keessatti jennaan ilaalmee ilaali. Diinin kun bakka ammallee akkanatti ta'uu jira agarte. Haaya ka duraan duraan nuti dubbannu maleedha isa kana sin kaafna gaagguu bade. Yaayyee zeegaa mootichaa keessatti jetteen heera mootichaa keessatti yaayee. إلا أن يشاء الله Ka fudhatu waan taane duuba yaayee. Haayye illaa an yashaa Allah yoo Allah fedhe malee sababa fedhinnaa Allaatiin malee yaayee. Haayya نرفع درجات akkasanii dubbiin jechuudha jee misla zaalika alkaydi alcajiibi kidnaa liyuusufa yuusufi beelaa baafne katti hunoo eelaa shar'iyyaadha jedhama bifa kanaan eelaa sayyaadha dubbiin kun yaayi aqraadaa sayyaadha daliila itti jira yaayi shari'aa san keessatti duuba yaayi yoo Allah fedhe malee baasan نرفع درجات baasanii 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 yaayi malika misraa kana duuba shari'aa isaa keessatti Qaanuuna isaa keessatti ka je'an kaa. Bal kaana diinu wa qadaa'uhu an yudraba saariqu saariqeen silaan tumamee wa yuqarrama di'fa maa saraqahu dachaa waan hatee kafalu duunan istib'aadi isti'baadi sanatan amat tokko gartanii gabra godhatuun maletti qismatti gad lakkise sanallee hanguma qur'aana kanarraa haa fudhannu. Ifaa bilisaan zeelaa mootichaa kun heerri isaa akka amma itti murteeffame kanaa miti jechuma garre malee murtiin isaa kanaa garre garre. Haaya inni sun duraanuu shari'aan wayi haamire hin kaa'ame. Amansiise jechuu akka mootummaan kun illeen qurrama dhiiruu maaliif akkana godhaa akka an jenneef. Narfa'u tanaaf shari'aa isaaniitiin irratti murteesse. إلا لمشيئته وإذنه بذلك وإرادته لوالة سنت ملي تعليل لما صنعه الله من الكيد ليوسف وتفسير له له نرفع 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 نتي ألفون دوبا درجات نوني أزما جانين وقم الربدو آية للمتكلم وما غير وجه تاريخ مران يكفروا برباد ملي Haaya waan biraatiin asirra taphatuu hin dandeessu. Haayee nuunula zamaanuma jenna yaayi jenneetu bira kunna duuba faayila isuma goone narfa'u duuba nuti ol fuuna duuba darajaatiin jechuudha gama darajawwaniiti ol fuuna duuba nama ol fuudhuu feene ol fuuna yaayi. Gama darajawwaniitii ol fuuna jetteen nama ol fuudhuu feene ol fuudha. Ilmawwan adda addaatiin jennaan barmoota adda addaatiin jennaan karaamaa adda addaatiin yaa'i kennaa adda addaatiin yaa'i akkuma nabi Yuusufii kana sadarkaa akkatti itti goonetti yaa'i. وفوق كل ذي علم. وفوق كل ذي علم yaa'ee ayyee gaariidha ittiin ayyee cufa jennaani saahibaa beekumsaa jechuudha. Cufa saahiba ittiin beekumsaa gubbarratti duuba. عليم. Beekatu jira, beekatu jira, beekatu jira yaa'e. Cufa duuba jechuudha. Saahiba beekumsaa gubbarratti duuba. Aliimuun ilmu aliimin ilmi ilmi isa beekaatee khaaliqaatu jira. Hatta ilmu ilallaahi goona. Haaya, yookaan namummaa waa beeku kun walirra aalimaa misa. Walirra aalima namni kun yaa'e. Sheeshee jechuun dubbii walit dhufe malee duuba. وفوق كل ذي علم عليم جياي. Saa Muslim keessatti hin garre. Katti haasa'e bareechee. وفوق كل ذي علم cufa saahiba beekumsaatii olitti عليم isa beekaa ta'etu jira. Inni beekaa ta'e jechuun oduma deemu, oduma deemu, oduma deemu, oduma deemu, oduma deemu, oduma deemu. Aambicha tokko sadarkaa olaanaatti kan jiru hogguu godhame booda isa sanii olitti seenyure. Rabbii keenya. Akka kanatti jechuudha yaa'i. Aliimuuni jechuudha jeeyya isa beekaa ta'etu jira. Walirra waa beeka ilmi namaa kuni duuba. Kaduuba jechuudha aalama namaa kana olitti beekaa ta'e. Khaaliqaatu aliim gubbarratti jira. Haa kun immoo ol gubbaatti jirti. Akkanuma bakkuma takkatti ati ilaaltu kun ati mushixa seeteeta. Ati yoo irrumaa usuu baate bar sheekuma ittaane. Numan usin namichi sun. Yoo use bicanii wallaalee jechuun beeka namni keenya waan. Hogguu kaan ammoo wama darbe yoo irratti darbe, lakki kanaatu sirrii darbe, lakki kaantu sirriitti gartee wanni ji'een beeku wanni ittiin beeku hin jiru. Wanni qara'es qaraatiin isaati achi hin geessu. Duraanuu qunxuuxaadhaa mire waan akkana addaan baafatus hin danda'u. Akka kana dubbiin yaa'ii haa. Maal jedha? Maaliif hin beekne? Ganda nagatti ilma beekaniidha. Ganda nagatti gandi kun taraa takka galeeti deebi'ee mire odeeffannaa mootummaa kanaan walii galaniifis.